Akkam jirtu naguma fafayyoo babaaroo ayyaanni waaqayyo isiniif akkanu naguma jira kunoo galata waaqayyo anis atis jirta eebbifama baga waaqayyo si jiraachise sumaan jedha jira baga waaqayyo si jiraachise waaqayyo baga si jiraachise jiraachuu keeti callan gaa waan tokko jechuuf waan tokko dalaguuf waan tokko jijjiiruuf waan tokko irraa jijjiiramuuf ati jiraachuun keeti gaa gaafa hin jirre gaafa duute wallee jijjiiruu warraallee jijjiiramuu hin dandeettu waan ta'eef jiraachuun keetu gaa amma immoo affeera tokko si qaba guyyaadha. Hundi kenna atillee dhageeffadhu. Yookaan istaayilii keetu mul'ata taanaan, yookaan uffannaa keetu mul'ata taanaan, namni Kiristoos caalaa lallaba kee keessatti dandeettii kee jaja taanaan of eeggadhu. Deebi'i. Kiristoos mul'isi. Of dhoksi. Kan mul'atuu qabu, kan lallabamuu qabu Kiristoos isa fannifameedha. Atillee obboleessa kiyya faarfataa, faarfannaa kee keessatti Kiristoos caalaa uffannaatu mul'ata taanaan, aadaaf eenyummaa namaatu mul'ata taanaan, dandeettiif beekumsa namaatu mul'ata taanaan, istaayiliif shubbisa adda addaatu faarfannaa kee keessatti mul'ata taanaan, Gara Gooftaa deebi'i. Maaliif jennaan kan mul'atuu qabu isa miti. Kan mul'atuu qabu Kiristoos isa fannifameedha. Haaleluuyya. Kanaafuu istaayiliin haa dhokatu, eenyummaan kee haa dhokatu, Kiristoos immoo haa mul'atu. Kiristoos dhalootatti immoo haa mul'atu. Kanaafuu ergaan keenya hundumtuu foolii Kiristoos isa fannifamee qabaachuu qaba jechuudha. Ergaan keenya, lallabni keenya, raajiin keenya, barsiisni keenya jalqabaa hamma dhumaatti Kiristoos isa fannifame kana dhalootatti mul'isuu qaba. Dhalootatti garsiisuu qaba. San ta'uu baannaan foolii Kiristoos kan hin qabne faarfannaan faarfannaa miti sirba malee. Foolii faarfannaa, foolii Kiristoos kan hin qabne lallabni fi barsiisni kamuu barsiisa wangeelaa miti dubbii siyaasaa yookaan dubbii seeraati malee. Kanaafuu tajaajilli kamuu foolii Kiristoos isa fannifamee kana qabaachuu qaba. Kan lallabamuu qabu Kiristoos, kan faarfatamuu qabu Kiristoos, kan mul'achuu qabu Kiristoos. Nuti dhokanne inni nurratti haa mul'atu. Haaleluyyaa. Because inni famee, inni fannifamee jireenya namaaf kennu Kiristoos waan ta'eef.